Haa ta'u kaa kunis jennee silas waaqa komatuuree waan inni jedhe diduuree hin hammaate kan si'anaa kaanoo tole maal jenna gaa kan kee kana situ akka uummataa uummatatu akka kee warra nu goomatuuf seenaaf aadaa Oromootu aartiidhaan mul'ate. Egaa boonyees hin deebisnu imimmaan lakkuu roobsinee seenaa kee seenaaf dhiifneerra haa ta'u kaa kunis jennee. Hacaaluu Hundeessaan jedhama. Yeroo garaan keenya waa baay'een gaddee jiru kanatti gaddaa jiru kanatti. Obsus naaf hin taane, deensus naaf hin taane, roorroon hin hammaatte, nan bara nan taa'u, nan bara nan taa'u. Galatoomaa. Si haa qaqqabu jedheen xalayaa barreessa. Akkam jirta Haacee, Haacee ilma Hundeessaa. Jabduu jajjabaattuu onneen gaara gubbaa nagaan si gaafadha akkam jirta gurbaa. Haacee hiriyyee koo hiriyyee qulqulluu kutattuu xiiqoftuu ol jettu akka tulluu. Yaa dhiira gaafa rakkoo waan sabaa dubbattuu akkam jirta Haacee qallayyoo Hundeessaa gaanfuree guddattuu. Biyyootti nu maktee gaddatti nu naqxee akkam siif ta'eeraa bakkee ati dhaqxe. Bakka dhaqxe sana achuma fageenyaa jirtuu nuun jedhime haace si dhageenya. Utoo atalbeem hojjennaan CD kee eebbisuuf guyyaa gaarii eenna. Ati duutee awwaalamnaan siidaa kee eebbisuuf yoom herregnee beenna. Nutoo waltajjii guddaa sii dhaabnee galatoomi siin jechuuf guyyaa gaarii eenna. Suuraa kee maxxan.